nama Oromoo ganee dabartii fi nagarre kasalphate malee. Sodaattanii, sossobamtanii, doorsifamtanii akka miidiyaatti dhugaa Oromoon jallisinaa. Kijiba Ormaa waliin tuulinaa. Dhugaa osoo agartanii ijaan cufatinaa. Dhugaa Oromoo gara cabxeen hayatu dubbadha. Oromoo irratti zulmiin, hanni, dhiibbaan godhamuun arranee galle. Warra miidiyaatti hin irraanfatinaa. Warri akka Ayyuu Abubakar Muusaa dhugaa Oromoo waan dubbataniif miidiyaa xiqqootti waan dubbataniif fannifaman. Fannifamuun isaanii maqaan isaanii seenan akka isaan wajjin bare miidiyaa Habashaa keessa ka iyyaa ture baay'eemi. Karra maqaa yaadannu meeqa? Ayyuu Abubakarii fi Abubakar Muusaa garuu yaadan. Gootummaadhaan amanamummaadhaan dhugaa irratti cichanii warreen wareegamaniif isaan wareegamaniif maqaan isaanii qabrii ol jirarra. Warri waa gaafsan garuu Haile Sillaasee jala shururuke. Darbuu jala shururuke. Mallasaa jala shururuke. Arra ilmaan isaanii isan maqaa isaanii yaamamuu hin saalfatti. Wareegamni fedhe haa dhufu. Aarsaan fedhe haa dhufu. Dhugaa Oromoo irraan jallatina. Dhugaa Oromoo irraan jallatina. Eebbisaa addunyaa dhugaa Oromoo waan dubbateef mucaa kichuu harkisanii ajjeesan asitti. Haga ar'a walli isaan hundi isaan dhaadata Oromoon hundi isaan dhaadata. Warra Haile Sillaasee faarsaa oole dargii faarsaa oole lola isaatitti bubbee afuufaa ture warri mallasaa jala fiigee deemaa ture ol je'ee uummata laaluu hin danda'u. Kanaaf waan lubbuun jalaan baatu gubbaan malee ama dhibban jiraanu guddatu ama 50. Kanaa jecha namni sodaatee haga fedhoo nyaanne boorciin kiyyaarra kanarra achi guddatu. Barni wanni dhufu hin jiru. You know? Sodaatanii uduban deebinaa sodaatanii duudunuma jirti. Hin bitaminaa bitamtanis homa. Homa waan amma isin nyaattan irra san ol dabalu hin jiru. Isin qofaa miti warra miidiyaa hundaaf wanni an gorsu. Dhugaa Oromoo lafee qabsaa'otaatiin as geessitan. Dhugaa Oromoo seenaa miti barkaasaa turre. Waan namoonni har'a ittiin qoosan kana bar seenaa miti. Waa'ee Taaddasaa, waa'ee Elemoo, waa'ee Baaroo haadhiifnu seenaa suni. Waggaa 3, waggaa 4, waggaa 2 dabre kana keessatti nama keenya irratti waan ta'u. Dhuma irratti uummata Oromootiif wanni an dabarsu. Tokkummaa Oromoo kee tokkummaa kee cimsi. Wanni biraa hin dhaqqaba. Qawween osoo caalamnu, maallaqaan osoo caalamnu, dippiloomaasiin osoo caalamnu kan as geenye tokkummaa Oromoo cimsineeti. Tokkummaa Oromoo kana immoo lafatti finne. Kaarra gowwaa fi gantuun Wallaggaa Faarsii, Shawaa Faarsii maaliif jettee nama keenya Islaamaa Kiristaana jettee walitti buusuudhaaf fiigdu kana aarsaa itti kafaleeti. Taaddasaa Birruu fa'aa faatu maaraga lafa kaayee dheeraa dhaqeeti. Bariisoo Waabee faatu amantiin hin qoodamnu jee shinnigatti wareegameeti. Lafatti miti jiru lafeen jaarree asiin geenye. Lafeen jaarree asiin geenye lafeen tokkummaa lafeen jaaramte sana akka mansalaalatti fayyadamneet salphina abbaa Isaayyaafaa jalatti nu gotan turan san keessa of baafneet har'a kabajaa hanga tan argachuu dandeenya. Har'as tokkummaa keenya diiguu warri barbaadu bitamaan nu keessa jirus haa taatu. Gowwaan nu keessa jirus haa taatu. Diinni haa taatu abbichaan Wallaggaaf Shawaa walitti naquu fiigu. Harargeef Arsii walitti naquu fiigu har'a. Abbichaan gandummaa faarsuu fiigu. Qilleensa amantii afuufuuf deemu waan tokko shakkina. Uf duuba isin deebisuu barbaada. Uf duuba isin deebisuu barbaada. Masalaala isin kortanii ol baatan san sadarkaa isin takka takkaan irraa baasaa akka jiru beeka. Amma kufnaan immoo ol deebi'uun hin jiraatu. Kanaaf tokkummaa keessan cimsaa. Dhugaa teessan gadi lakkisinaa. Jaarmaalee keessan cimsaa. Qophaa'aa laaftuun taatu amma itti aantu tun tadhumaati garuu.
hojii itti fufnaa isinis itti fufaa.